Fuudhii isin jedhan eenyuun fuuta? An feemesootan fuudhu kan hin fuudhutu jira. Yaani jedhamte bakka fuudhii otoo isin jedhani. Hin fuudhu kaanoo feemesootan fuudhu kaan. Ani ishee feemesii hin taane fuudhee tan feemesii godhachuu barbaadan. Okay, amma dubartoota tokko eshi inni itti aanu immoo otoo obboleettii ta'e takkaa fi otoo si obboleettii ta'e takkaa fi jaalallee yaani obboleettii ta'e takkaa fi haadha manaa kee yookaan gwaaddan jaalallee ta'e takka bishaanitti gatanii bahaara guddaa tokkotti gatanii lama baasuun hin danda'amu erga tokko dhageesse tokko bichaa biraa baafachuu dandeessa. Yaa immoo obboleettii yaa immoo haadha manaa eenyuun baasta biraa? Dura moo bishaan keessaa moo? Eenyuun lubbuu isaanii baraarta? Haadha manaa koon baraarradha kaa. Kun gaaffii maalii qaba? Qaldiin haadha manaa immoo hin jiru. Haadha manaa fi jarratti qaldiin hin jiru abbaate. Hin qalladde moo maali? Obboleettiin koo kan normaala. Obboleettiin koo kan normaadha isheen. Obboleettii koo ormatu fuudha. Dhaggeeffadhu. Obboleettiin koo qullaa isheen itti agarsiisuu hin dandeessu. Qullaa koo itti agarsiisuu hin danda'u. Obboleettii koo biratti uffata jijjiirrachuu hin danda'u. Obboleettiin koo na biratti uffata jijjiirrachuu hin dandeessu. Garuu haadha manaa koo biratti jijjiirrachuu hin danda'a, itti agarsiisuu hin danda'a, natti agarsiisuu dandeessi, dhungachuu hin danda'a, kan koo dhungachuu dandeessi. Kanaaf horee dursa eenyuun hin du'arraa baraara yoo jette haadha manaa koo. Yaa. Guys, tap tap godha. Ahaa, haati gwaddanya obboleettiin tee sun aduutu. Aduutu. Indee? Yaa nama obboleettii tee sana. Maal ani soba ani maal ani soba hin beeku. Dura obboleettii koo nan jibba utuu hin ta'in dursa wanta ati jetteefi kan inni baraarradhu haadha manaa koodha. Okay, otoo obboleettii keetii fi haadha manaa keetii fi haadha kee tokko otoo dhukkube mana hakiimii rabbiin fidiniiti mana hakiimii dhaqanii yaaluu hin dandeessu maallaqa yaani direct ammuma kan dhaqqabuu qabda jara lamaaniyyuun annabsee ta'aniiru dhaqqabuu qabda ammuma kana otoo sin jedhanii ati immoo birrii of harkaa dhabde eenyuun dura dhaqqabdu birrii muraasa xiqqoo of harkaa qabaatte ta'e haadha manaa Haadha manaatii fi haadha manaa kee, haadha ijoollee keetii fi haadha kee. Haadha ijoollee kootiiti malee. Indaa herree gudii hin qalladdamu. Qalbiin haadha manaa hin jiru. Haati koo dhaggeeffadhu. Haati manaa koo dhaggeeffadhu. Haati manaa koo tokkoffaarra yeroo kamillee. Haati manaa koo tokkoffaa. An wakabaan beeku. Haati manaa koo tokkoffaa. Haadha koon jibbaa utuu hin ta'in haati manaa koo yeroo kamillee the first. Haati manaa koo sun garuu bestii ta'uu qabdi, na hubachuu qabdi, na dhaga'uu qabdi, naaf beekuu qabdi, naaf gadduu qabdi, naaf boo'uu qabdi, naaf dhiphachuu qabdi, caalchistee na jaallachuu qabdi, jaalalaan na maraachuu qabdi, sirriitti na qabuu qabdi. Taragaagga. Bakka hundaa qabuu qabdi. Taragaagga. Yes. Amma namni maraata ta'uu keessaa ragaaggataa jiran ati immoo ani immoo maraata dhadhee namanne waan ta'eef isittan hima. Ati haadha kee caalaa haadha manaa kee jaalattaa? Inna qalbiin haadha manaa hin jiru. Haadha manaa fi jarratti qalbiin hin jiru. Duniyaa kanarratti rabbiin jalatti eenyu si fide buchoo? Eh? Eenyutu si fide duniyaa kanatti? Abbaa koo. Abbaan kee ii jedhee si dhalee. Inna inda utoo abbaan koo hin jiru ta'eeti haati koo eessaan na fiddire? Qilleensaan na deesse moo haati koo? Abbaan kee ji'a 9 garaatti si baate. Abbaan kee ji'a 9 garaatti si baate. Inna dadhabbii isaatiin kan isheen baatte garaatti wanta inni itti fe'eedha. Eessi abbaan kee dugdatti ji'a 2 guutuu dugdatti si baate. Ilaa dhaggeeffadhu ilaa dadhabbii inni itti baatee ana akka haati koo ulfooftu gootee ilaa daqiiqaa 90 kuwaasii taphachiisa meedaa keessatti. Hundaa jechuudha milaa abbaan koo marqaa nyaachuu qaba, axmiitii nyaachuu dhuguu qabaan waan garaagaraa. Ilaa dhaggeeffadhu. Shamarrani gaafa seenii ulfooftee deessu dubartoonni walitti yaa'anii lelelelelele jedhanii walii gammadanii garaa ishee dhungatanii mucaa dhungatu. Kan dhiirotaa immoo maaliif dhufanii ni ililchan dubartoonni dadhabbii keedha. Baay'ee dadhabdeetta. Maaliif hin jedhan dhiiraan immoo. Kanaa mila wal caalchiftu isin warri shamarranii. Amma ati lafaa argamte jechuudha gabaabatti. Yaani abbaa keetitu si dhale jechuudha yookaan immoo abbaa keetitu addunyaa tanarra si fide malee haadha kee Dadhabbii abbaa koo laala, dadhabbii abbaa koo haati koo baatteetu garaatti na deesse. Wanta abbaan koo itti fe'e. Itti fe'e bakka. Miliyoona haadha qabdaati garuu. Maaliin hin qaburee? Anan gafaman. Haadha ta'e moo abbaa kee irra jaalatta? Lamman isaanii nan jaalladha. Tayyib. Na dhalanii na dhalche. Haati koo na dhaltee, haati koo na dhaltee, abbaan koo na dhalche. Lamaan isaan hin jaalatta. Yaa. Garuu immoo addunyaa tana irratti kan si fide eenyu jennaan abbaa kiyyaa jette. Haati kee hoo? Abbaa koo. Haati koo immoo na baatte. Qoy waa tokkon sitti hima. Haadha Waa manaa tokkon sitti hima. keetii. Haadha Qoy manaa dhaggeeffadhu keetii. sitti. Waa tokko dhaggeeffadhu sitti himaati. Dhiirri qonnaa qotaa, dubartoonni immoo ofcoo geessaniitu maal godhu? Egga dhiirri dhaame galchee qulleesse maal jedhe ofcoo geessanii bukeessanii tolchanii dhiiraa kennuuf. Wanta abbaan manaa itti fide haati manaa kenniti jechuudha. Bakka wanti biraan hin jiru. Okay, eshi. Kanaaf haadha manaa keetii fi haadha kee haadha manaa kee irra jaalatta jechuudha haadha kee irra. Haadha manaa kun jaalladhe. Haadhi manaan kee maal sii goote? Durbummaa ishee naa laattee, daabboo ishee naa laattee kanuma ka. Haadhi kee hoo? Haati koo immoo harma ishee na hoosifte. Kamtu irra jaalatama ree ammaa asirratti? Maal kan haadha manaa kootiif nan hodha ka harmoo kan ishee iyyuu nan hodhaam. Ila haadha manaa jechuun haadha manaa jechuun haadha jechuudha ka dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Haadha manaa jechuun haadha jechuudha. Haadha manaa jechuun haadha jechuudha. Haadha haadha manaa gaariin haadha dhugaadha. Haati manaa dhugaan haadha dhugaadha. Dhaggeeffatu himaati. Wanta haati koo naa goote haati manaa koos naa gooti. Ani haadha manaa kootiif mucaasee jalqabaadhaan akka mucaaseetti na ilaaltee na kunuunsitee ofirra na keessee nyaata afaan na keessee karameellaa maastika garaagaraa naa bittee dhufuu qabdiin hin maayyee jechuun danda'a. Na fudhattee bakka amantii dhaquu dandeessi. Dhaggeeffadhu harma ishee na hoosisuu qabdi. Yaa. Eshi, gaaffii isa dhiisi. Ati gaafa safuu kophaattan qaba gaafa aadaa kophaattan qaba jettu dubbiin bade haadha kees gaafasuma wallaalte. Ittaana gaaffii ittaana. Maaliif wallaale? Yoomin na wallaale haadha koo? Haadha manaa Ngee? kee jaaladha jette bar haadha manaa kiyyaan haadha kiyya irra jaaladha jette bar kana jechuun haadha kee wallaalee jechuudha bar gatii haadha keetiin hin beektu jechuudha ati gatii harmeen keessatti baaste Lafa hin beektu oolan jechuudha. irra dhaggeeffadhu. Lafa oolan irra lafa bulantu caala giiftii koo hin goomin. Isinitti dukkaneesseera ka isiniin ibsineen bakka. Waan keessa jirtu Amma too rakkatte rabbii amma too rakkatte yookaan dhukkubsatte haadha manaa keessan immoo haadha keessan turra si rifatas immoo irra si dhaqqaba eenyutu irra dura si dhaqqaba eenyutu Rifattu immoo dura maaliif si rifattu ree? Maaf rifattu ree? Haadha kootu rifata. Isheenis naa rifatti. Ani haadha manaa kan koon jedhee haati manaa koo yookaan chiikiin koo hiriyaan koo isheen ammaa baay'ee rifatti bakka. Gar malee bakka. Mataan na dhukkubuu hin jaallattuun. Bakka haati koos hin jaallattu. Sii galee akka waa tokko narra ga'us hin barbaaddu. Ani akka haadha manaa kootiitti bakka bu'ee tanan. Haati manaa koo yookaan hiriyaan koo nama jaalladhee baay'ee naaf dhukkubsatti, naaf gadditi. Akka namoonni warri kaan na jibban utuu isheen na jibbiteetti ta'ee immoo silaa indee badeen jettuure maal? Eshi otoo amma miidiyaa kanarraas ta'ee lafa nama tokko qabii hidhii sin jedhani. Inni du'an nama tokko iyyuu ni du'an. Dhimma nama hidhuuf hin qabu. Maaliif hin hidha? Ha jiraatu ha bashannanu. Jedhamte otoo jedhamte eenyuun qabdee hiita. Nama tokko iyyuu ni du'an. Nama tokko ni du'an. Maal na rakkise ha bashannanu. Maal narraa hir'isa? Namni tokko hidhames hidhamuu baatus waan naa godhus waan na godhus hin qabu. Nan fayyadus na fayyaduus hin dhiisus. Nan fayyadus waa tokko illee naan godhu nan miidhames hidhamuu baatus maallaa godhas maallaa godhas maallarraa hir'isa maalitti naa guuta. Kanaaf jiraatu. Dubartii akkamii fuudhuu barbaaddaati? Dubara durbummaa qabdu. Isa dhiisi. Ka biraa. Tokko kanuma kan amala kan qabdu, hojii kan sirriitti beektu, kana naan na qabattu, kana naan na kunuunsitu, kana naaf naaf gadditu, kana naaf naaf dhiphattu, kana na duwwaa sirriitti jaallattu, yoon dadhabaa ta'e kan na jabeeffattu, yoo waan fedhe ta'e bakka ayizoo jettee kan na qabattee na sirreeffattu bakka kanan barbaadan. Dubartii akkanaa feeta. Kan akkanaan fedhan waan fedheef humnaanis ispoortiidhaanis waan fedheen kan na caaltu bakka kan bakka qalxaaffaa jechuudha bakka kan dhanni ishee sosochoo akka barbaadetti kanan barbaada. Dubartii ispoortii hojjettu feeta jechuudha. Ispoortanyaa nan barbaade ispoortanyaadha. Samoona kana. Kan koo intalli koo dhaggeeffadhu intalli koo ispoortanyaadha moodela dhaggeeffadhu waa tokko bituu nan barbaachisu rifeensa bituu nan barbaachisu fiilterii chaappistiikii lippistiikii maal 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 wanti suuqii irraa bitan tokko hin jiru akkamatti laa kun abaabaa ababaadha kun siilii maariyaamii fakkaatti bakka yaa dhaggeeffadhu akkamatti achi na qabii as na qabiin barbaachistu an kiyya giiftiin koo I love you lubbuu koo ittiin naagaa maaloo dhugaa waaqayyo. Lubbuu koo biraan naagaa. Samoona kana waan ta'e wayii miidiyaa kana Iftuu biraan naagaa. Iftuu koo I love you bareedduu koo. Samoona kana waan ta'etu miidiyaa kanarra deddeemaa jira. Innis maal yoo ta'e hawwiinis jaaladhee sii du'ee sii ka'ee jechuun jirti akkama waan keessan. Baruun barbaada kaan. Oo bakka irra isa immoo anis gaaffii koo silaattiin deebi'a kan gammoanis baruun barbaada waan ta'eef. Gaaffii sila si gaafadhettan deebi'a kanis. Kan itti deebi'u. Ati hoo ati sinaa deebiste anis Ayyaanii deebiste. kan jira miliyoon durbaa yoom fuutaati yoom fuudhuu yaada qabdi. Guyyaa Waaqayyo jedhe hin beekamu. Har'a ta'uu danda'a, bor ta'uu danda'a, iftaan ta'uu danda'a. Waggaa irraa, waggaa lammanarraa, waggaa shananarraa ta'uu danda'a, waggaa kurnanarraas ta'uu danda'a. Hin beekamu. Hojii Waaqaa. Gaaffii kee xumura gaaffii yoo qabaattan barreessaa koomantii keessan ilaala. Atoo seenaa salaalee kun hiriyaa qabdii? Yaa. Qabdaa hiriyaa qabdii. Akkami jaalala kana isa si barsiise moo situ barsiise? Lamaan wal barsiifne. Gaafan taa'ee si ilaalu gaa ingidiin beekamu malee garuu namni wal jaallate kun walii ta'uu danda'a. Waanuma fuudhee girgiddaa faatti si buusu natti fakkaata yeroo itti ka'u abbaan manaa kee. Maaliif girgiddaadhaan na buusa buchoo?